Kennaa siif fidee jira. Waajjira poolisaa irraa akka achi dhiyaattu. Nagaheedha jechaadha kun. Nagaheedha. Maashaallah maashaallah. Akka bakka sanii dhiyaattudha. Maashaallah maashaallah. Hayyee. Akka hoo bishaaniin naqattellee hiji bishaanitti hoo naqattellee shirbaa godhachuu siin ta'u akkasitti sii godhu jira. Fudhadhu. Maal? Kumoo. Laa maali jedhee? Annee Maali jedhee? waraqaadha. Inumaa jirtee dhiittaa jiru kaa? Lubbuu teetiif nagee hoo feete. Lubbuu tiyyamna. Asla ammaa nagan qabu maan nagana dhoggitee mi meeshaa na jala hattee mi hattee. Maal Na harka duufetami. hatteetti na jalaa godhii si jira. Laa na harka duufetami. Ee Ati. na ajjeesuu dandeetta. Kana Si garsiisuu? ajjeesu. Kanama ajjeesu rabbi malee namaa miti. Hoodha. Wani na ajjeestummaan. Yoo qaxar guyyaan kiyya naan gahin wanni ati na gootu takka illee hin jiru wanni ati fiddu takka illee hin jiru. Kanuma afaan Oromoo. Lubbuu teetiif hoo nagee hafeef taate afaan kee nageetti godhii tamaam. Ija achi nurraa qabi kalaam. Nageetti godhi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga naganuu jiraattan fayyaa qabdanii jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, guyyaa har'aa waan ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya, sun maal yoo jettan, jaartiin hajjii dhugaa dubbachuudhaaf kaameraa kiyyaaf laaptooppii kiyya fuutee akkanatti kanamaa fayyadama jechaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf haga ammaatti jechaadha. Naan deebisnee kadhadhee dadhabee isallee gaafadhee humna isiitii isaatii ol dhugaa dubbachuuf hajjiin isii gaafachuu hin danda'u jechaadha. Rakkoo gudda jira. Guyyaa meeqaa gaafadhee, manatti illee seenee gaafadhee, waan takka isa hin dhageettu jechaadha. Kanaaf bakka seeraa gahee, bakki seeraa waraqaa na kennanii nan kabajamtoota hordoftoota keenya deemee itti geessuu barbaada jechaadha. Isitti jechaadha. Isi kennii jedhan jechaadha. Itti kenna. Dhattu dhattee haftu haftee wani na galche hin jiru. Kaameraa saalaa kaa'adhee balbalatti dhadha'eeti hoodhu jedhaani kamaaliiti yoo jette kunoo si barbaadan jedhaani. Dura ammoo ni kadhadhallee nagaanillee jechaadha. Naa kennii osoo bakka garagaraa waliin geessin jedhaan. Yoo isiin dhugamaan gabbaastee na kennite dubbiin godhu, yoo isiin na baastee natti hin kenne waraqaa itti geessa. Eega isiin seera, eega isiin kabaja diddee wanni godhan hin jiru jechaadha. Bakka kabaja qabdu geessuun dirqama ta'a jechaadha, akka kabaja barattuuf. Kana hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isiniin jedha. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Eessa dhaqaarte? Maaloo? Sitta jameeti. Sitta jameeti. Maali? Maajaa maaliin na qabda? Hayar. Lakki naguma. Eessa dhaquuf? Gannatiin deemre? Dhaabu dhaabu. Haa. Akkam dhaabbu? Laa dhaabbuu hajaa si qabaa siin Haajaa tam na qabda? Ammaa Naa kana na. karaan deemu jiraami? Beekee bar balbala si dhadha'ee hajaa si qaba osoo hin jedhu seenii naan jette, osuma jedhu seenii illee naan hin jenne calistee balbala cufattee akkuma nama sareen illee itti qofa dhiifama wajjin. Ati jaartii namaa sitti quu hin danda'u. Maashaa. Ati illee nan tuqin. Ani illee sin tuqin. Maashaa. Hayyee sintu qonuma dura hiika Tamaam hamaa dhaabbu deemuuf hin deemaa sin Ishee deemi. sitta jameeraa siin jedhee mana. Hayyee mee maal moonni haajaan ammaan tana qabdu kun? Maal siin jechuu barbaade? Maal siin jechuu barbaade? Hayyee maal hayyee shufate? Kabajaa waa hunda caala. Maashaa Allah. Wanni kabajaa gahaa hin jiru. Anis kabajaadhaan guyyaa hedduu Kabaja. Hedduu Maal? kana kabajame. Kabajaan waa hunda caalti. Hedduu takka si kabajee jira. Hedduu takka sababa eenyuutiif, sababa jazbaallee ta'u na qaama Ammaan tana keenya. jaarsa kiyya arrabsuudhaaf mirga hin qabdu. Ammaan tana afaan kee walitti qabadhu. Sababa hajjii si kabajeera. Kanarraa kan ka'e dhageeffadhu kaasitti himaa gadumaan fiiginiiti. Wanta akka wargarri si jalaa wannaa ta'u hin jiru. Wanni ammallee torbee guutuu si gaafataa jiru. Wanni si gaafadhu maali? Qabeenya kiyya laaptooppiif kaameraa kiyya naa kennitamuu hin kennitu? Hin kennuun hin kennu siin jee miree akka dhiiraatti. Na gaafadhu jechuu Na barbaade. gaafadhu, ati dhiira dhiira, akka dhiiraa na gaafadhu siin jee. Akka namaatti waan sirraa xalbadhe san naa kana akkasitti laaptooppii keessa haa. Ishi Tanuma dubbiin tiyyaa nallee barullee. Ishi dhabaam dhaabadhu. Hin deemniiti dhaabadhu. Baay'ee tamam. Wanni si haa kana malee hin kennitu jechaadha. Hin galme. An kabajaa. Hoofaan gurgureetitti siin jee bara. Ishi tamam. Qaama seeraatis si geessee qaamni seeraa funyaan qabee sirraa akka fuudhu feetaa? Godhi. Ha? Godhi dandeenyaan godhi. Hin danda'u jechaadha. Egaa hajjii hiitaniini Eeyo. amma natti hafte haa. Karaa tiyya No, no, no. karaadha. Yaa bakka qaama seeraatiin dhaqeeti mucattiin tun laaptooppii na jalaa hattee Ayyee. Laaptooppii na jalaa hattee, koompitara na jalaa hattee. Qabaannaan, daliila qabaannaan Hiji daliila qabaannaan jiin. Yaani Aywa daliila qabaannaan jiin. Kana jecha wanni ati gootu. Telefoona lafa kaa'e miti na wajjin haasa'e. Laa daliila qabaannaan No, no, no. deemi Ishi himannuu ishi siin tamam deema. sitti telefoona lafa kaa'u kaa sitti maa. Hayyee madda. Kiisa kaa'u kaa telefoona nama si wajjin haasa'aa jira bara. Kiisa kaa'u kaa telefoona. Ammaan tana afaan kee oli qabadhu fadhuun telefoona kiyya haadha fadhuun dhiisa waan sanii sin galchine. Telefoona kiisa kaa'u nama si wajjin haasa'aa jiraati. Of hayyee kunu haadha hayyee maal feetame. Anaan dhallee borullee yeroo 7 si gaafa. Nagayaan bakka seeraa anaa miti namni si geessu. Kaameraa kiyyaaf laaptooppii kiyya Nageessi. amma kan na baasta. Nageessi. Na baasi lakki. Nageessi. Sin geessu jettee yaaddeeti? Laa nageessi. Maal? Sadaqa kadhachuu jettee miikaa qabattee. La kennaa siif kenna. Waajjira poolisaa irraa akka achi dhiyaattu. Nagaheedha jechaadha kun. Nagaheedha. Maashaallah maashaallah. Akka bakka sanii dhiyaattudha. Maashaallah maashaallah. Hayyee. Akka hoo bishaanii naqattellee hiji bishaanitti hoo naqattellee shirbaa godhachuu siin ta'u akkasitti sii godhu jira. Fudhadhu. Maal? Kumoo. La maali jedhee? Annee Maali jedhee? Waraqaadha. Inumaa jirtee dhiittaa jiru kaa? Eh, Sababni maali? Mirga guutuu waan hin qabuuf. An amma bakka seeraatitti simadhee waraqaa seeraa sitti hime waraqaan seeraa kabajamuu qabamu. Waraqaan seeraa kun hajjii akka kuwaasii halkanii guyyaa olii gad dhiittuu miti. Abdii halkanii guyyaa Eessatti deemte natti? Dhaabbadhu. Hayyii ta'u. Hajjii halkanii guyyaa abdii halkanii guyyaa arrabsituu miti. Hajjii akka kuwaasii olii gad dhiittuu miti. Kun waraqaan seeraa waraqaalee. Walaa dhiiraa Waraqaa seeraa Dhaga'i. fuudhi mariiti shurba godhadhu siin Dhaga'i jedhe. waraqaa dhiiraa fi dubartiin illee wal qixa. Dhiirri seerri Sanii dhiiraaf fuudhee laalama hidhe haa dubartiin. deemee madda na hidhe Si yamma. himadheetii nagahee wanni ciccirtuun maali? Mirgaan qabaa siimee bara. Yaani Waanuma feete fidi mee si dhiira. Dhaga'i an siisisuu hin danda'u jettee. Mee waanuma feete fidii siin jeer si dhiira. Sii fida dhaggeeffadhu ragaallee ragaa guutuu si harkaa qaba. Ragaa amma eenyuun ragaa si na si naa ta'a beekta? Achi eenyuun naa ta'a beekta? Dura dursoo si viidiyoo tan teeti. Taatiin Viidiyoo tam. viidiyoo tan teeta kunoo kabajamtoota hordoftoota kiyya. Koompitara isaallee kun hacee. Laaptooppii isaallee kun hacee jira. Birrii afaan afaan qarshii hacee jira. Kana viidiyoo tana. Viidiyoo tana. Viidiyoo tana. Dileen maal goota? Maal goota? Viidiyoo tana. Na bira jirti maal goota? Daawloo goonee jira. Yaasa. Ani maal gowwaa horii barbaada dhufa. Kaa intarneeta irratti intarneeta irratti achi geessee viidiyoo isii kun ragaan kana gabbuusneeti geessine. Ah jiji. Kanaafuu dhaggeeffadhu. Jii. Dhaga'i. Jii. Si kana Maallaqa na si dhaga'i. akka baabara. An dhaggeeffadhu. Maallaqa Maa waan alqeessitee maallaqa. Waan alqeessee. Jaarsa kiyya jetteeti mi jaldeessi san hidhaarra ol. Jaldeessi haqa kaayititti bada najisa. Ishee harkaan si tuqu toltee machiin. Najisa nama fakkaata. Harkaan si tuqu si haa tuqu feetamoo maal haa. Samaana tuyta na jaalattee na dhabdee Osii kan. Moo hajji irratti naaf hojjirta akkamitti taa kana fuudhee anaaf fuudhaa. Na jaalatte mi? Takka tan teetii Na bareedu. jaalatte bara. Maal ila takka Na teetii bakka jaalatte. fuudhaa Ifti haala akkati jaalatee du'aa jirtu. Haadha ofitti hin godhu si. La jaalatee du'aa jirta. Haqii maddu. Aadi. Qoy maal sirraa jaalladhu amala keeti moo? Hanna kan kee kana sirraa jaalladhu moo? Hanna keeti. Haa kabaja yoo taate kabaja hin qabdu kunoo akkanatti ilma dhiiraa dhidhiitaa deemta akka sangaa. Sangaan si bara. Haadha dhidhiittuudhaaf amma kana dhuftee waan Amma dhageeffadhu qaba waraqaa seeraa kun argiteeti ciccirtee jirta amma laaptooppii fiddamoo akkuma jaarsa kan keetii torbee takka hidhaa. Torbee miti amata na hidhi. Tamam. Torbee miti amata na hidhi. Waan mati fidduu ilaala. Laaptooppii kana hin argattu hin jedhu gaafa nan du'e fudhata. Siitoo siitee siitoo baannaan yaa habiibii deemi. Gitara dhuftee. Akkasii. Akkasii. Sin jeera. Ammaan tana khalaas gaa hajji hiitanii natti isin hafta haa. Khalaas. Akka fe bas manuma kanaa sirraa jiraachuu hin dandeenyu barnuti. Manuma kanaa jiraachuu hin dandeenyu. Manuma kanaa irraa nu baasa khalaas. Tamam. Mana isintu seera dhabee bara. Isin seera dhabee bar deemu waan akka keessanii kanaa hojii namni iddis ni hojii jiraatu zariibaa keessa jiraachuu irra jiraatu. Bayaa kaa nurraa yoo isin baatan Bahi deeme, isin nurraa baa kana gaan jiraanna. Kana gaan nu dhabsiisee eenyu isin malee namni biraa jira. Ammaan tana isin himee malee jechaa looniin afaan kee godhani mataa jahiyaa balleessite. Naga naga feetaa naga feetaa naga feetaa Laaptooppii fi kaameraa kakkaa'eeti wanni siis nu hin didduu funyaan qabee. Qabi haa kunoo. Qabi haa. Funyaan kee irraa Qabi haa. Najisa. Fuu aleek. Ish. Jaartii namaa jedhee si kabaje malee ilaal osoo jaartii namaa ta'uu dhabaatte ila dhiitichoodhaan funyaan si keessa kun. Ofuma baqaysin mee afaan hin banini. Ila waan feetan fiddanillee Amma harkuma tarree dhage dhaggeeffadhu, dhage tarree hin jiru. harkuma kiyya galtan. Ila atillee hajjiinillee harkuma kiyya galtan. Ila atillee dhage atis atis ila dhage hajjii atillee hajjiinillee hundi keessa ittu as keessa jirtan. Deem. Kiisa si Ati kan baadhee harka jira. namaa goonaabdi. Najisaa nama Harka kiyya keessa jirtan. Deem. Laaptooppii namaa kennitaa nagaan jiraatta. Hin kennitu mana hidhaa san keessatti shamtaa jechaadha. Laaptooppii barbaaddanummaa. Fi laaptooppii kiyya kenninaan nagaan. Saniin alatti ilaalaa harka ilala akka peestaalii kanaatti isin lachuu ati akkuma hajjii hajjiillee harka kiyya keessa atillee harka kiyya keessa. Hayi hokkaan fiigini. Hokkaan fiigini. Maal? Maal jechuu fedhe jeeqa? Maal jechuudha? Maal feetaati? Maal mana irraa feeta? Mee takka tuma ta'a. Narraa siqi narraa siqi narraa rabbi narraa siqachi. Maal irraa feeta? No, no, no. Mataa kee kana akkas baqeessu feetaa? Ishi narraa siqachi. Laa kabajaa feetu kamii? Maal an an ka si si kabajaa aslan nama kabajaa hin qabne irraa kabajaa akkamii eeganii jedhu. Kabajaa eenyu irraa sirraa tu tu yeroo 55. Najisa. Najisni si. Nama kabajaa nama kabajaa hin qabne irraa narraa siqi. Kabajaa kabajaa jechaan olii dhiisti. Anis keessa jaafaa tan sirraa yaasi tamaam. Ishii tamaam achi deemu kan. Maal mana irraa barbaadaa qofa natti himate. Laaptooppii keessaa isii fidan. Hin jiru. Kalaas gurguradhe. Alhamdulillah. Gurguradhe. Ishii narraa. Maal feeta? Laaptooppii kee gurgurattee? Ee. Baa gurguratte. Ayyee. Ishiin gabbaana jalaa booda. Dubbii nama barbaachisu jirtu dhuftee. Amma Dhuftee hulaan dhodhooytee deemsa na dhorkitee dubbii nama barbaachisu jirtu. Deema. Na hidhi haa kunna si biraan jira. Boorsaa fudhadhu. Na hidhi. Na hidhi. Anaa miti kana mahi. Laa na hidhi. Si bar. Oo susudaadde miilaan si dhufgadhaa na hidhi nafumaa jii. Haa? Anaa miti. Akkaan akkasii dubbatti. Anaa miti namni nama hidhi. Achi deema akkatti si jibsu godha achi deemu achi deemu. Ana achi deemu barbaadu. Achi deemi. Maal asiin socho'u? Maal? Ana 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 anaa miti namni nama hidhu. Kan nama hidhu. Seerri waan seeraa ilaalee si hidha malee anaa miti. Waraqaa si geesse malee siniin. Warra raggeessite malee nan hiine. Naa miti tamaam tahiitu anaa miti. Anaa miti. Tasuudha achitti hidhaadhaan. Anaa miti. Akalaas deemu waan feete ta'e. Anaa miti. Na jalaa godhacha koo. Laaptooppii kana ni manaamta malee iji ijaan hin agartu. Garuu fudhatteen. Hin agartu. Na fudhatteen Hin garuu. fudhannu. Afaan baatee itti fudhadhe gaditti waa qatta. Eh, hin fudhannu. Fudhatte hin fudhanne. Viidiyoo waraabde maal? Ha? Viidiyoo waraabde gabbaatee fudhadhee jira. Kan jettaa akkasuma. Kan jettu sun yaani har'a wanni ana maal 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 shakkiteeti wanni hin fudhanne naan jettu afaan guutte. Fudhadhe hin jennetu amma maal fudhanne? Hin fudhanne. Daliila qabaannaan natti fidiidha rammaan. Daliilli viidiyoo keeti kunuuta. Harkaa qaba. Baasi agarsiisi. Baasi agarsiisi. Isaanittu garsiise wanni si garsiisuuf maal? Isaan agarsiifte? Amma dhageeffa walumaa gala fiduun barbaaddu mire dhagaye fiduun barbaaddu mire. Ee, fiduun barbaadu. Ila dhagaye akkuma hajji guyyaa 4 5 takka. Guyyaa 4 5 miti. Dhagaye. Amma tana hidhii siin jedha. Dhagaye guyyaa 4 5 takka hidhaa teetteeti abdii meesa jira. Na haa baasu abdii meesa jira. Hajjii kiyya ila dhagaye ati hidhamnaan hajjiin jazbaan kan keessun illee boruma hidhaa si wajjin seena. Afaan Oromoo kana. Siin gala jechaa siin galan. Ati illee ni hidhamta, inni illee ni hidhamta, hin hidhama caaltuu nagaa mana ofiitti galti. Atiin kun jiraachuun feetaa lubbuu teetiif. Jiraachuun feetaa? Ee. Jiraachuun feetaa jecha maal? Ee jireenya ni feeta jireenya lubbuu teetiif as. Jireenya kana jiraachuus isa bulchisinii miti. Wallah. Isa na jiraachisa malee Lubbuu isin. teetiif nagee hoo feete. Lubbuu tiyyamna. Asla ammaa na kan qabu maan na kana dhoggitee mi meeshaa na jala hattee mi hattee. Maal Na harka duufetami? Hatteetti na jalaa godhi isin jira. Laa na harka duufetami? Ee Ati. na ajjeesuu dandeetta. Kana Si garsiisu? ajjeesu. Kanama ajjeesu rabbi malee namaa miti. Hool wani na ajjeestu maal? Yoo qaxar guyyaan kiyya naan gahin wanni ati na gootu takka illee hin jiru wanni ati fiddu takka illee hin jiru. Kanuma afaan Oromoo. Lubbuu teetiif hoo nagee hafeef taate afaan kee nageettu godhii tamaam. Ija achi nurraa qabi kalaam. Nageettu godhi. Harkaan nan tuqin. Nagee itti godhi. Ishee harkaan nan Lubbuu xiyyaaf hin jiraadhaa feetemi? Ish. Nagee itti fudha. Akkatti si keessaa basa jette ta'a. Ishii tama na jala. Anaanni isin hidhattee jaartii hajjiitiin hidhattee hin manaamin ammoo. Ishii mana mana. Osoo isin hidhattu duuteessa. Ishii tama na jalaa godhu. Naa dhaamtee osoo siidha jedhutu uftee maali? Maaliin na hiikuuf deemtu? Maaliin na ajjeesuuf deemtu? Maal siraka? Koo maaliin na ajjeesuuf deemtu? Atummaan dubbii takkaa lama na hojii godhi ni garta. Ira sii godha sii godha. Akka jaarsa kan kee qilee kaa'e sillee qilee ni kaa'a qilee. Mana kanaa baatee caaltuun itti galti itti galti. Hattitti mulmaaxa. Moshilaa. Jazba. Jazba akka qabdu. Moshilaaqa. Moshilaaqa. Moshilaaqa akka kan keetii tana. Gowwaa jaan duraatu takka. Ira dhageeffadhu silaa jaartii namaa taate malee silaa maqaa kan mataa kan kee akkas godhoo nan beeka. Gali manatti tole hattitti. Dura jaartii kiyya hin jiru jettee dura eessa deemuuf deemta silaa. Maal siraka? Akka kaayiti najisni najisni mana masaa. Akka ishee keessa. Diddibattee maal? Hattittiin dura maa saalfatte? Oseen seen jedhe. Ati si wajjin haasaan qabu. Laa nasasisi. No no si wajjin haasaan qabu harkaan sin tuqu natti hin deemini ati maraattuudha. Yoo mallaqa qabaadhe mana yaala dubartoota maraatanii si geessa. Ohoo. Mana yaala dubartoota Nan maraatanii. fachiiftee hoy sudaadhee. Tuu alee. Najisa. Akka hatiin nama je'ee gaafaan isuu jaaseen maraadheenu. Yoo an hajjitti intala biraa hajjii jazbaa saree jazbaa sangaa kan kee kanatti intala biraa an hin fuudhin an namaa miti. Nama jettee yoo Atummaan hin jaalatee fakkaatame dhugaa. Atummaan. Boomaa namaa nama sheexana wajjin nama. Ha? Waan jiraaf waan hin jirre hunda nama haasofsiifate. Dilillee nama na eegde beektaa? Astaghfirullah. Dalagaallee nama dhoorkan. Dalamaan nama bahanii. Argitan kabajamtoota hordoftoota keenya waan isiin naan jettee lolaa balaa buusaa bakka kanaa gabbaate jechaadha. Waraqaa biinxitee waraqaa seeraa biinxitee akkanatti lukaan ol dhiitaa baate waniin godhu hin jiru ani kadhadhee dadhabee jira. Ammallee jaarsatti illee akka xirrii kana itti kennee isiin bibbiinxee illee itti hima. Yoo danda'e kaameraa irraa fuudhu yoo dadhabe ammoo walgeettiin bakka hajjiin ture san taati jechaadha. Kana warri viidiyoo kana jaalatan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitti nu barreessaa isiniin jedha. Nageenya rabbii bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Warra yeroo biraa walitti deebisu rabbi nu haa godhu. Nagaan nu turaa isiniin jedha.